እግዚአብሔር ከአንተ ጋር ይሆናል። እግዚአብሔር ምን ያደርጋል? ከአንተ ጋር ይሆናል። Jecha kanaan Waaqayyo mootota 31 moosise Iyyaasuu. Mootota 31 itti dhufu. Itti dhufu. Annee mo'anna jedhanii itti dhufu. Barri suni Iyyaasuuf baay'ee gaaffiidha isiniin jedheera. Iyyaasuun akkuma ka'eeni lola kee gale. Lola kee gale. Har'a mootii tokkotti itti dhufa. Moo'ee kee darba. Boris mootii tokkotti itti dhufa. Moo'ee kee darba. Iftaanis mootii gara biraa dhufa. Moo'ee keessa darba. Ammas itti dhufu. Moo'ee keessa darba. 31 moo'ee darbe. Sagalattii kanaan. Sagaleen kun salphaa sitti fakkaate. Sagaleen si wajjin ta'an kun salphaa sitti hin fakkaatin. Yaaqoobii wajjiniitiin seera 28 irratti sagalee Waaqayyoodha. An si wajjinan taa'e. Lafa hidhattu hundumaatti sin geggeessa jedhe. Sin eebbisa jedhe. Maqaan Waaqayyo bara baraan eebbifama. Jecha kana duwwaatu laatameef Iyyaasuu fi jechuma kanaan mootota 31 raasee kee darbe. Warra Azaaxooniin, warra Yaabusoota jedhaman, warra Amonoota jedhaman raasee keessa darbe raasee. Har'a Waaqayyo waa fuula kee duraa raasee darba. Sagalee kanaan waa fuula kee duraa raasa. Mee harka kee akka kee akka godhi maalo. Akka nama waa raasutti harka kee akka godhi. Waatu fuula koo duraa raafamarra hidhime maalo. Waatu fuula koo duraa raafamee jigaa hidhime. Waatu fuula koo duraa harcaa hidhime. Waatu fuula koo duraa kufaa hidhime. Maqaa Yesuusii waa fuula kee duraa kaasa Waaqayyo. Maqaa Yesuusii waa fuula kee duraa kaasa. Sagalee kana afaan kee kee kaa'e waa fuula kee duraa jissuu jalqaba. Waa fuula kee duraa kaasuu jalqaba። የሆነ ነገር ከፊት ለፊታችሁ ይፈርሳል፣ ይፈርሳል። የሚናድ ነገር አለ፣ የሚወድቅ ነገር አለ። ሃሌሉያ! እግዚአብሔር ከእናንተ ጋር ይሆንና ከፊት ለፊታችሁ መናድ ያለበትን ነገር ይጥለዋል። ሃሌሉያ! ይጥላል እግዚአብሔር። Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Naa wajjin jira moo naa wajjin taa'ette Waaqayyo? Maa jettan? Maa jettan? Maa jettan? Haleluuyaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Inni si wajjin ta'uudhaa har'a waa mirkaneessuufi. Malee si wajjin jiraachuun isaa beekamaadha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Waa mirkaneessuuf si wajjin ta'a har'a dhufe. Ameen, ameen. Isa bira jirtu laa dugda isaa akka itti dhadha'iiti har'a Waaqayyo waa mirkaneessuuf si wajjin ta'a jedhame. Dugda isaa kee sirriitti rurrukutiiti si wajjin ta'u waa mirkaneessaa jedhame. Haleluuyaa. Mana kee kee waatu mirkanaa ittiin jedhame. Karaa kee irraa waatu mirkanaa jedhame. Iddoo hojii keetiiti waatu mirkanaa jedhame. Waa dhageessaa jedhame. Waatu ta'a jedhame. Waatu ta'a jedhame. Karaa kee irratti waatu ta'a jedhame. ሃሌሉያ። የሆነ ነገር ይሆናል። የሆነ ነገር ይሆናል። የሆነ ነገር ይሆናል። የሆነ ነገር ትሰማለህ። የሆነ ነገር ይሆናል። በቤታችሁ ላይ ይሆናል። በመንገዳችሁ ላይ ይሆናል። በየስራ ቦታችሁ ላይ ይሆናል። እስቲ የሆነ ነገር ይሆናል በሉት ባካችሁ። Jabeessi jedhi maaloo። የሆነ ነገር እሰማለሁ በሉት። የሆነ ነገር ይሆንልኛል በሉት። ሃሌሉያ። ይሆናል፣ ይሳካል። አሜን። አደ ሻሺ ባሻሽች ብራ ባስማ ሻሽች እየ ዘና ይዲታይ ጎበዝ Waaqayyo si haa eebbisu giifti koo. Hafuura shaashii. Haleluuyaa. Galanni Gooftaaf haa ta'u. Waaqayyo si wajjin ta'a. Haleluuyaa. Harka kee harka ofitti qabaate kana jedhame. Waaqayyo naa wajjin ta'a. Ameen. Namoonni milkoomina dhabdanii yeroo dheeraadhaaf akka nama girgiddaa dhiibutti waa dhiibdan har'a Waaqayyo keessa hin baasa. Dhugaa Waaqayyo isa jiraataati. Waa kee baatu har'a. ሃሌሉያ። እንደ ግድግዳ የሆነ ነገር የምትገፉት ሰዎች ዛሬ ይፈርስና ትወጣላችሁ። ዛሬ ይፈርስና ታልፋላችሁ። ሃሌሉያ፣ ሃሌሉያ። Wanti deemtanii deemtanii block isin godhu isin dhaabachiisu karaa isin dhaabu har'a maqaa Yesuusin jigee dabartu. Mee har'a maqaa Yesuusin jigee man darbaa dhibee. ሃሌሉያ፣ ሃሌሉያ። Dubbadha ofirratti raaji. Teessinan ilaalin sinan jedha. ሃሌሉያ። Maqaa Yesuusin isatti dubbattu sirratti ta'a. Anni agitti dhufee sirra haasee sitti dubbachuu hin qabu. Dubbadhu ofirratti sii ta'a maqaa Yesuusin. ሃሌሉያ። Maqaa Yesuusin jedhame maaloo. Har'a waatu naa taa'edha. Har'a waatu naa hojjetamaa'edha. Mana koo irratti waatu hojjetamaa'edha. Karaa koo irratti waatu hojjetamaa'edha. Heelaa raagaa daayyaa diyaas. Waatu taanaan jedha Waaqayyo. Waatu cabaa naan jedha Waaqayyo. Waatu diigamaa naan jedha Waaqayyo. Waatu harka kee geegelaa naan jedha Waaqayyo. Waatu sii ta'a naan jedha Waaqayyo. Wuu! Obboleettiin moggaa irra teessu sun adda addummaadhaan Waaqayyo si fuudhee adeema. Ishee fuula kee eeyyee ol ka'i mee ol ka'i ol ka'i. Achuma dhaabadha Yesuus. Waaqayyo si haa eebbisu. Waaqayyo akkana naan jedha. Amaariffaa baga sitti na fide Waaqayyo. Haleluuyaa. Laas jarri jamoodha. Jarri cimoodha Waaqayyo amalee gara isheetti nan geessine. Ameen ameen ameen. እግዚአብሔር በልዩነት ከአንቺ ጋር ይሆናለሁ ይለኛል። በልዩነት ከአንቺ ጋር ይሆናል። አላቅም እግዚአብሔር ወዴት እንደሚወስድሽ አላቅም። ነገር ግን እግዚአብሔር በልዩነት ከአንቺ ጋር ይሆንና አቅጣጫሽን ይለውጣል። ነገሮችሽ ሁሉ ከፊት ለፊትሽ የተለዋወጡ ይሆናሉ። ሃሌሉያ። ምዕራፎችሽ ይቀየራል። አካሄድሽ ሁሉ ይቀየራል። ሃሌሉያ። ወደ ትልቅ ጎዳና ወደ ትልቅ እድገት ትወጫለሽ። ለረጅም ነገር እግዚአብሔር ያደርግሻል። ሃሌሉያ። በብዙ ነገር በመውጣት ትባረካለሽ፣ በስራ ትባረካለሽ። እድሜሽ ሁሉ የተባረከ ይሆናል። በምታደርጊው ነገር ሁሉ የተባረክሽ ትሆናለሽ። እግዚአብሔርን አመስግኚው። Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Galateeffadhaafi maaloo. Haleluuyaa. Siifis sii ta'a yeroo sana. Yerooti namaaf galateeffattu siif immoo sii raawwata. Haleluuyaa. Ameen ameen ameen. Kan namaa galateeffadhuuti immoo mana kee immoo galatatu si eega. Haleluuyaa. Baga sii ta'ee dhimee isa bukkee keetiin maaloo. Waatu sii ta'a baga sii ta'ee dhimee. Haleluuyaa. In galateeffatta sii ta'a dhimee. Ameen ameen ameen. Anshee galateeffadhu kan kee immoo guuta. Haleluuyaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Yeroo tokko si biraa eebbifamu nu dhiibdeen taa'in baga sii ta'ee dhimaalo. Haleluuyaa. Waatu sii taanaan jedha Waaqayyo. Haleluuyaa. Waatu sii taanaan jedha Waaqayyo. Mana kee galata guutaanaan jedha Waaqayyo. Mana kee galatatu taa'edha Waaqayyo. Mee ol taali galatinaa ta'eera dhigaa. Galatinaa ta'eera dhiyee. Haleluuyaa. Ameen ameen. Ameen ameen. Jiraataadha Yesuus Waaqayyo isin haa eebbisu. Namoonni galateeffatan jirtu. Galata. Torbanuma kana keessa Waaqayyo akkana naan jedha. Namni sadii galata gurguddaa galateeffata naan jedha. Ameen ameen. Galatatu mana isaanii kee guuta naan jedha. Galatatu ta'aaf naan jedha. ሃሌሉያ። ዘመናትን የቆጠረ ምስጋና በቤታችሁ ላይ ይሆናል። በቤታችሁ ውስጥ ይሆናል። ሃሌሉያ። ለምስጋና ትቆሙታላችሁ። ለምስጋና ትሆናላችሁ። Karaa fe'anni diinni qopheesse. Na dhaabdeetta ol baaftee gara gubbaa. Karaa fe'anni diinni qopheesse. Na dhaabdeetta ol baaftee gara gubbaa. Yoo maal jedhee si quubsaa na wallaale. Olmaa keetu qabeenyaa kor. Silaan feetu watoo warqee dhamme. Sifallaadha galaanni ulfinnan kee. Ameen ameen ameen. Mee warri ililchuu barbaaddan ilillee duwwaadhaan Waaqayyoon eebbisaa. Ilillee duwwaatti dabalaa Waaqayyoof. Ilillee duwwaatti dabalaa Waaqayyoof. Ilillee duwwaatti dabalaa Waaqayyoof. Ilillee duwwaatti dabalaa Waaqayyoof. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Ameen ameen. Daalachooftee boquun gasi qabeen jiraattu kana booda. Waaqayyo isa boquu gasi qabe irra si ejjechiisee si jiraachisa Waaqayyo. Haleluuyaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Isa boquu kee gadi qabe Waaqayyo irra si dhaabeetu si jiraachisa Waaqayyo. Mi'a irra wa irra na jedhaa dhime maalo. Haleluuyaa. Waaqayyo irra na dhaabaa dhime. Haleluuyaa. Isa na qabe irra dhaabadhaa dhime. Isa na danqe irra dhaabadhaa dhime. ሃሌሉያ። የሆነ ነገር ላይ ትቆሙታላችሁ። እግዚአብሔር እንቅፋት በሆነባችሁ ነገር ላይ ያስቆማችኋል። Elaa irra isin dhaaban jedhaanii mee irra na dhaabaa jedhi maaloo. Irran dhaabaddaa jedhi mee. Irran dhaabaddaa jedhi mee. Ameen ameen. Ameen ameen. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Inni raajummaa kana nu keessa kaa'e Waaqayyo maqaan isaa eebbifamu. Haaleluuya. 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 Har'a Waaqayyo nama baay'ee fuula diba. Fuulumatu dibaa dibaa dibama haaraa dibamu. Mee anaa hidhime maalu? Tokko anaa hidhime. Inni daalachaa ture tokko anaa hidhime. Har'a waan diba Waaqayyo hidhime. Dibata wayiidhaan gara koo dhufaa hidhime. Laadaa gaadaa yaadiyaas. Waatu sii ta'an jedhan. Waatu sii ta'an jedhan. Waatu mana kee dhufan jedhan. Haleluuyaa. የሆነ ነገር በእጃችሁ ይገባል። የሆነ ነገር ይሆንላችኋል። የሆነ ነገር ይሆንላችኋል። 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 ሆነልኝ በሉት ባካችሁ። ናተረ ዲቤ ባሎ ናተረ ዲቤ ባሎ ናተረ ዲቤ ባሎ። አሜን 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 አሜን። Cufaa saaqee na dabarsu si kan karrabane. Ameen. Haaleluyyaa. Hin jirtan maalin godha? Hin jirtan maalan godha? Silaa waa hojjenna. Galanni gooftaaf haa ta'u. Si dhufeera? Maaloo dhisi waa ni dhisi jedhati. Akkasumatti naa jedhe. Waa dhageessu ergaa wayii dhageessu kanaafan jedhe. Cuuphaa isaa kenna dabarsuudhaaf sii kan karrabane. Du'a darbee jiraadharra ga'ee faarfannaa sii dabale. Irra nuu deebi'i. Cuuphaa isaa kenna dabarsuudhaaf sii kan karrabane. Du'a darbee jiraadharra ga'ee faarfannaa sii dabale. Irra nuu deebi'a, irra nuu deebi'a. Cuuphaa isaa keessa Sii kan karrabane. Du'a darbee jiraadharra ga'ee faarfannaa sii dabale. Ameen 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 ameen. Haleluuyaa. Waaqayyo waa bira si dabarsee waa itti si baasa. Jabeessi ameen jedhimee waa bira dabartee waa itti baata yee. Isa si ajjeesuuf si gaadu bira dabartee waa itti baata. Isa karaatti si hambisuu barbaadu bira dabartee waa itti baata. Mee waa ittan ba'aa irra dhimee maaloo. Haleluuyaa. Namoota waa itti ba'antu jiru naan jedha Waaqayyo. Namoota waa itti ba'antu jiru naan jedha Waaqayyo. Waa irra si dabarsee waa itti si baasa. Waa irra dabartee waa itti baata yee. Haleluuyaa. Awwaaj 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 awwaaj. Haleluuyaa. Waa irra dabartee waa itti baata yee. ክብር ለኢየሱስ ይሁን። Anfayera, anfayera, oh, anfayera, anfayera, eh, anfayera, Anfayera. Mee ol kaa faarfannaa ishee tokko. Anfayera, anfayera, cufaa Saaqee na dabarsuudha. Sii kan karrabane. Du'a darbee jiraadhe narra ga'e, faarfannaa sii dabale. Erga lubbuu koo si mallatteesse, maala si dhoowwadharee. Shaalee boodatti mirmisina, ansi duwwaa bararee. Ani taatee namootii koo, gaara golgoota si beeka. Dhangalaastee jatoo koo, du'a lubbuu si dholeera. Ani taatee namootii koo, gaara golgoota si beeka. Dhangalaastee jatoo koo. Anfayera, anfayera, oh, anfayera, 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 oh, anfayera, anfayera. Warri dirree gama warri gamanaasi galata fidanii haadhuufan ammasi. Warri dirree gama warri gamanaasi galata fidanii haadhuufan ammasi. Itti dabalamu innan kun mootolee faarsan irraa gala jennan natti ta'a. Amma amma guddummaa kee himaa arjummaa kee himaa si wajjin hin deeme amma miidhamaa guddummaa kee himaa arjummaa kee himaa si wajjin hin deeme amma miidhamaa guddummaa kee himaa arjummaa kee himaa si wajjin hin deeme. Amantan naa banameera warreettan olu taalaatii naa banameera jedha. Meeshaa kana duukaa naa banameera jedha. Naa banameera, naa banameera, naa banameera. Olu taalii naa banameera hin jedhe. Banameera, Olu taalii sirriitti naa. banameera. Haleluuyaa naa banameera jedhe. Naa banameera, naa banameera, naa banameera. Warri sinii baname duwwaan. Naa banameera, Warri sinii baname duwwaan. naa banameera. Yaala raagaa yaa diyaaboo yaa. Heelaa raabaa yaa diyaaboos. Naa banameera, naa banameera, naa banameera, naa banameera. Har'a nama irratti raajeen galtu sirratti ta'a. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Kan namaa ilaalaa bara lakkooftu Waaqayyo mana kee keessatti si agarsiisa. Karaa kee irratti si agarsiisa. Mee harreen jabeessi. Waan haaraa tokkoon fudhee ba'a jedhime. Waan haaraatu naa ta'a jedhime. Ameen ameen. Ermiyaasiin Waaqayyo maal ittiin jedha beektu? Anatu si wajjin taa'a jedhe. Iddoo sanatti. Boqonnaa 1 lakkoofsa 8 irratti anatu si wajjin taa'a jedhe. Maaliif akkana ittiin jedhe beektu? Xumuraan jira. Maaliif akkana ittiin jedhe beektu? Ermiyaas ani mucaadha. Ani hin danda'u. Ani waan tokkoyyuu hin beeku jennaan. Ani tuuti garaa dhageetii keessa jirtuun si bareedhe. Biyyaaf immoo raajii akka ati taatuuf na adda si baasee. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Kanaaf jedhe Waaqayyo maal ittiin jedha? Yoo barbaadde dhaabuu dandeessaa jedhe. Yoo barbaadde immoo diiguu dandeessaa jedhe. Yoo barbaadde ijaaruu dandeessaa jedhe. Yoo barbaadde immoo buqqisuu dandeessaa jedhe. Haleluuyaa. Maal jennaan gara gadii irratti lakkoofsa 8 irratti maal jedha? Anatu si wajjin taa'e. Haleluuyaa. Anatu si wajjin taa'e. Mee har'a ganama jedhaa maaloo. Waatu narratti taa'e dhimee. Har'a ganama dhimee maaloo. Garaagarummaa addaa tokkoon fudhee baa'e. Ameen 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 ameen. Harka keessan kaasaa. ጸልያለን በእግዚአብሔር ፊት። Baay'ee lallabuufan ture garuu sa'aatiin koo na jalaatii dhumte. Shaalaa raagaa daayaaba. Eelaa raayaa diyaabos. Kaasaa harka keessan በእግዚአብሔር ፊት እጆቻችሁን አንሱ። Harka keessan kaafadhaa warri dandeessan. Jeelaa raabayaa. Oolaa raagaa daabayaa diyaas. Maalaagaa diyaabooyaati. Waaqayyo akkana naan jedha. Namootan adda addummaan wajjin ta'uun adda baafadha naan jedha. Har'a namoota baay'eetu adda addummaadhaan hafuura adda isaan godhutu isaanii wajjin ta'a. Hafuura adda isaan godhu isaanii wajjin ta'a. Jarreen kun naan jedha Waaqayyo. Jarreen kun utuu hin beekin of hin beekanam. Amma abidda gara isaanii dhufa. Milikkita abiddaatu gara isaanii dhufa. Milikkita abiddaa ofirratti argu. Milikkita ibiddaa ofirratti argu. Adda addummaadhaan Waaqayyo isaan fuudhee adeemuu jalqaba. Adda addummaadhaan በልዩነት እግዚአብሔር ከነሱ ጋር ይሆናል። በልዩነት እግዚአብሔር ከነሱ ጋር ይሆናል። Daaqunoonni gidduu naa goraa. Daaqunoonni gidduu naa goraa. Namoonni utuu hin beekinne utuu hin beekin akka nama maraatee ta'an jiru naan jira Waaqayyo. Qabaa naa fidaa isaaniin. Haaleluuyaa. Dibataaniin Waaqayyoon kadhadhaaf isaaniif. Haaleluuyaa. Waldaa kana keessatti iddoo adda addaa irratti bifa addaatiin Waaqayyo isaanii wajjin ta'a. Humna addaatiin Waaqayyo isaanii wajjin ta'a. Afaan isaanii jijjiirama. Tajaajila isaanii jijjiirama. Hojii isaanii jijjiirama. Mul'ata isaanii jijjiirama. Jaarraa gaadaa yaadiyaas. Heelaa baabaa yaadiyaabos. Yeelaa raarraa yaadiyaas. Heelaa baagaadaa baa yaadiyaas. Maalaa raarraa boo. Elaa namoota akkuma nama maraatee ta'antu jiru naan jira waldaa kana jira. Akka nama maraatee ta'u hafuuraan. Akka nama maraatee ta'u abiddaan guutamanii. Ameen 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 ameen. Elaa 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 darbaa jira harkan argaan harkan argan darbaa jira harkan argan namoota irratti namoota baay'ee irratti harka argaa jira namoota baay'ee irratti harka argaa jira. Harki kun gara namootaa dhaqa. Jireenya isaanii jijjiira. Jireenya isaanii jijjiira. Mul'ata isaanii jijjiira. Akka nama du'ee ta'u of wallaalu naan jedha Waaqayyo.